Culbaa gisee siin jee yaani waan akka qaruuraa sii galee san keessa waan diimtuu jira. Waan diimtuu san anaayituu dawaa godhee jira sii galee. Dawaan san ati fuutee ablee taatuu takka lilmeellee maan taane sii galee fuutee waan saniin tuuxxu. Waan saniin tuuxxeetuma eenyuun dirtani beektaa? Muusha abdiin deemtee dirtaa. Deemtee Sa'iidoo suutuma tuuxaan. Si galee hoo ableen guddoo taatee na argattee shakkiteefin siin jee beek. Lilmee fuuteeti tuuxxeeni waan saniin madda saniin waan godhisin jechuun qaruuraa san banteetuma tuuxxaan. Tuuxxee amma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa jirtu bakka jiraattan bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu fayyaa keessanii nagaa keessanii isiniin jecha har'a wanti isinii qabadhee dhufe maali yoo jettan achi akkan mana hidhaatii baasee quba qabdan jedhee tayyaada achi halkan idaa sheekatti waamee sheekatti qaraasisee akkasitti ganama nagumaan ka'e jechuudha. Ganama nagumaan ka'eetu ka'ii mana hidhaa deemna naan jedhee mana hidhaati maal goona jennaani telefoona koollee ishiirraa fudhadhee waan hundaa ishiirraa fudhadhee irraa fudhadha naan jedhee telefoonni ishii bira hin jiru garuu bakka ishiin keessa gaafadha naan jedhee ati deemiree ani maal godhaa dhaqa jennaan illa dirqama ati nafaan dhaquu qabdaa ati nafaan dhaqxu malee dhaquu hin danda'u naan jedhee maaliif dhaquu hin dandeessu jennaan akka tasaa yoo qabanii olla deebisanoo maal maal naan jedhee ani dhimma koomitii isa dhimma koomitii ati deemi jennaan qabanii ol na deebisuu danda'anii kanaafuu ati dirqama nafaana deemuu qabda naan jedhee anis baqa tole jedheetuma waan masaani haasaan ilaaluudhaaf oma wajjin deema jechuudha. Maaliif sagalee telefoona waraabaa isa faana deema jechuudha. Sagalee waraabu isatti kennaa jechuudha. Inni immoo sagalee waraabaa ajiin akka sagalee waraabuun beeku telefoonuma isatti kennaa jechuudha. Naa qabimee nama wayin asii gaafadha jedheetan isa biraa deema jechuudha. Maaliif waan haasa'an hundayyuu icciitii haasa'uun hunda kan hundaa naaf waraabaa jechuudha telefoonni. Waanuma ishii biraa barbaaduu deemu kanatu na ajaa'ibe jechuudha. Waan ishii biratti maaltu akka achitti hafeefi na ajaa'ibaa jira jechuudha. Isa baasee ganaa inni immoo achitti deebi'uu barbaada jechuudha. Ishii gaafachuu deemuu barbaada jechuudha. Amma immoo rifeensa sirreeffadha jedhetu na bira kutee ani immoo huccuu kiyya jijjiirradhee taa'ee isa eega jechuudha. Baaltoofadhee tani taa'ee isa eegaa waan manni gaafachuu dhaqu kanamee anillee dhaga'uudhuman barbaada jechuudha. Inni wanti deemuuf telefoonaa fi yoo telefoonaaf naan jedhee telefoonaaf taanaan bareeda. Kan hundaa man dhagaa jechuudha. Maaliif yoo telefoonaan ta'e rakkoo hin qabu. Telefoona ta'uu baatee waan biraa taanaan bakkuma inni deebi'etti nan deebisa jechuudha. Maaliif durayyuu sinni dhukkuba jennaan garaa na nyaatee jennaan isa baase malee waan biraati san baasne namoonni baay'een illee natti aartanii jirtanii akka natti aartan namas keessaas hordoftoonni koolee namoonni baay'ee namni baay'een natti aareera ijaan achi baase. Anis jaaladhee osoo hin ta'in dirqaman baase malee dirqama na dirqamsiise malee jaalala isaa mitiin isiniin jedha. Waan dhukkubuuf yaalchisuudhumaaf hin baase malee inni immoo didee waan biraa keessa gallaani achuman isa telefoona ammuma sagalee baneetani akka waraabu godheetani asumaa naa qabi jedheetan kiisa kee keessa naa kaayii shaanxaa koo guutuudha yookiin waan tokkotti sobeetumani qabi jedhee isatti kennaa jechuudha. Sagaleen akka asumarraa waraabuu jalqabuun isiniin jedha. Innis telefoona isaa fudhatee umaa deemu waanuma isaan haasa'an nan arga. Isinillee arga dhuma viidiyoo kanaatti na hordofan isin. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa kunoo deemee manadhaa deemee dhufee jira. Waan ajaa'ibaa tokko dhaga'ee dhufee isiniin jedha. Wanta ajaa'ibaa kunis maali yoo jettanii osoo dura sagalee isiniin dhageessisiin sagalee achitti waraabame isinitti himuuf isiniin jedha. Warri natti aartanii turtanillee galatooman isiniin jedha. Dhuguma nan badii qabaa jechuudha. Badiin kanuma kooti. Durayyuu isinuu waa beektaniifuu natti aartanii. Badii qallaaliin qabuun isiniin jedha. Amma immoo badii koo beekee jira. Ajiin badii guddaa dalagee. Har'a icciitii guddaatu gadi bahee jechuudha. Icciitii amma namni jedhamnetu kan dura dhoksanii kaan sanatu gadi baasanii jechuudha. Amma sagalee isin dhageessisaa icciitii isaan haasaa oolan sana isin dhageessisaa jechuudha. Walumaa na dhaggeeffadha. Hajji fi akkamii? Nagaa. Nagumaami. Fayyaadha. Jirta akkam? Jirra walla alhamdulillah. Baga Hay jira. baate haa. An bahe Yoom yoom? alhamdulillah. Ha? Yoom baate? An amma dheengadda bahe. Hay duuba kan deengadda baate arran tana dhuftee na laaltaare. Hay akkaan si yaadutti ati na yaaddu jechuudha. Wallah an dhukkubuu turee miree saniif yaddiseen. Maal taate si dhukkuba isa si dhukkuba? Maali baay'een dhukkubuu turee mi. Achis si miidhan mii? Akkuma na miidhu jiruun kana si miidhu jira mii? Laa sanillee miti xiqqoo baay'ee tokko dhukkubuu turee ati afaan dubbachuu na dhorkee akkasii amma caaltuun Mana sheeka bira na geessitee akkasitti. Haa, tanaaf amma achi dhaabbatti isinni. Tanaaf achi mataa baaftee achi dhaabbatti na. Maal si hojii gooti isin na bira dhufti? Laala haa dhaabbattu dhiis kaakaa isii maaltu nu galchee mi'aati. Maal gooti isin na bira? Huh? Isi dhaabtan illee ite. Ehaa bakka jirtu bakka bagaan bakka si geesse yaani bakka na geesse tana laaluudhaaf dhufte haa isin. Akkaan si godhe laaliidhaaf na bira dhufte mi? Laa isiin Ati dhuftu akkamitti eeyyamtaafu? laa ana qabatee dhufe isiin. Liish qabattaahu hin beektu akka isiin bakka tana na fidde. Laala Sababa isiittiin akkanatti an miidhamaa jira. Aduu harkutti hin jiru. Dacheedhaan na hiitee. Haa? Laa wanni an fidee dhufeef akka tasaa yoo iddoo kanatti yaani anaa dhufe yoo na qabinnu jedhee sodaadheetu. Maal si qaban? Ati bara bilisummaan baate wanta kan balleessine sin jaanii ammoo honni sila afaan kiyya kana kabanu taate si garte gizee mana murtii na geessanii yaani murtii tiyya na muruudhaaf gizee bakka achi na geessan san sila afaan kiyya bane ati ammaan tan akka hidhaa irraa hin baane ni beekta. Ana immoo waan si jaaladhuufiin afaan kiyya saddan banin. Laa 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 san qofa osoo hin taane yaani wanni isiin na baaftee fi nalleen dhukkubee sanumaa fi yaani jettee na baafte malee waan biraatii miti kanaafuu Waan atam. biraatii miti. Duuba ammaan tana isiin maal barbaada yaani maaliif dhuftee dhabaraan wanni na laaluudhaaf immoo bas waanuma birooti. Ana qabatee dhufeen akka tasaa yoo na argan hidha na deebisanii jedheetuma anatu of faana fidee dhufe malee isin ofii fidee dhufte. Sila hidha si deebisuu feete isiin sin baaftu si galee anuma isiin. Kana deebisu isii miti bara isii osoo hin taane uummanni achi jiru yaani ani achi keessa waan na beekaniif yoo akka tasaa qabanii na deebisan jedhee sodaadheetuma anatu of faana fide malee isiin ofii miti ka dhufte. Ana immoo nin beeka waan isin dhuftee fidisi. Anumatti kofluudhaaf garteemi. Akkami jirta waata garuu? Ana akkanatti jiru kan agartu qaamni kiyyaa waan fakkaatu. Ganama faxarri kiyyaa fi qadaan kiyyaa fi laaqanni kiyyaa fi ashaan kiyya guututti uleen. Hiiji an jiru ilmoo Muhammad hin qabu sila ana immoo jaalalateeti malee akka kiyya kanaas akka si godhannu waan danda'a. Ni beektallee. Ati ammas dhageeffadhu murtiin du'aatis natti akka muramte ni beekta. Sah ati dhaga'uullee baattus dhageessus hin beekneen. Laa murtii An du'aati. mana hidhaa jirta jeeti malee silaa hidhaarraa akka baataa ta'e isaa siyaamaadhaan ji'aan sii galee. Laa murtii du'aa osoo hin taane akka akka dhageetti gara waggaa 17 maarree maarreetti 17 murteessuu numaa innaa deemanii xiqqaadha bara irraa xiqqaadha malee mush waan biroo sitti hin fakkaatin. Irra guddaan khalaas ati kara murtii du'aati. Maaliif hoo jette siirii si dalaydii an siirii an dalaguu sin arkin bas amma amuunuma kiyya kaniin an ol qaqqabe malee anaa siirii dalagu ijaan nan agarre isaan kun. Bas namicha fattaala sanii bar haa dubbii tana balleessu jiru namicha Sa'idoo jaanii san gartee hooni lubbuudhaan jiraadhe an isa dachirraa numaan galcha ammallee borullee haa taatu. Akka inni na godhe kana daran isa godheetumaan isa garsiisa. Laa ammas Laalaa tiyya tana gartee mi ammaan tana hoonni hin ciise jee jiraachuu kun akkaataa itti na dhukkubsu laa garte bu'aa na bu'usanii. Numa haadhaa dhufu gaafa tokko gaafa tokko hoonni duubaadha numaan baabaqtoo tanarraa abdiin qaba. Amma akka akka ilaaltu furmaanni maali jettee yaadda walumaa galatti amma Furmaanni yaaddu? moo ati ammaan tana ammaan tana ammaan tana laal akka ati jaarsa kiyya taates uummatatti hin himne hoo misaalaaf caaltuu fi Sa'idoo itti himan hin beekne malee ani itti hin himne anuma badiin anuma qabdii malee. Laa isaan himanii jiranii akka an jaarsaan kee ta'e hin beeku uummanni guutuun. Silaa beekani ati akka kiyyatti hidhamta ammaa si dhageeffadhu san qofaa miti jaarsa kiyya qofa osoo hin tahin si galee duraan dursee si siirii na barsiisee si galee akkaan godhuu danda'u si beekta. Waan akkanaa dhabi kaati. Dhageeffadhu wanni dhaabu hin jirtu Mana hidhaa mana hidhaa keessa teettee akkamii waan laa mana hidhaa keessa teettee akkamii waan akkanaa dubbatta Dhageeffadhu dikkoo malee hin gaafattu. Dhageeffadhu amanta namni tokko kan nu dhaga'u hin jiru naafis qofa. Uummanni nu dhiisee gabbee jira. Si galee? Laa uummanni afaan arabaa akka yoo akka tasaa yoo wanna jiran namni afaan afaan Maali beeku alaa jiraatu. qatasanii annan galchu. Dhageeffadhu waan sitti immoo an du'a khalaas lubbuu tiyya tana yaa du'a yaa jiraachuu ammas yoo hin du'e kophaas hin du'u. Beerritu inni afaan afaan wannaan beektu. Dantaa fadhu ta'a Amaaraa jira Tigiree jira nama hundaa jira tasanii nan galchu. Yaani si galee? Laa akka tasaa namni afaan Oromoo beekoo jiraatu akka Dantaa tasaa wannaan isaaniiti. jenneef jedhe. Dantaa isaaniiti. Namni tokko hin jiru achi keessaa nu dhalaalu jira malee nu dhaga'an. Si galee? An dhageeffadhu waan takkaan sitti hima. Du'u kophaati hin du'u. Yaasiin ajjeesaa si galee uummata mush harka kiyyaan jaarsi kiyyaa inni siirii isaan na barsiisee isaa ituu kan hunda dalagee jeetite an kan hunda itti hima jee. Gizee ana itti hime isaan akkas godhan ni beekta. Hooni an du'a nan muramte du'tiinis sitti akka muramtu. Siiriin keessa waan jirtuufu. Sababni kana laa sababni kana hunda ati ani haasoftu An na maali? baasu hoo na baaste na baaste bara. Ana si ana laa ana siisee kasi baasu. Tamaama ati namni hin nami. Akkam godhee si baasane? Hallii na sitti hima. Dhageeffadhu halliin sitti hima. Waan na siin jiru qaalii xiyyeela deemnaan waan na siin jiru goonaan iji wanni hundi siraata mustaqimitti himti. Wanni ati naan jettu maali? Ati yaani maal feete wanni? Ta lubbuu tiyyaas baaftee lubbuu teetis baaftu. Mushi lubbuu tiyya qofa baafti. Waliin an siin jechuu fadhu si galee haateetiti mana kiyya san ni beekta. Kaniin an darsatti dhokoifadhee fudhadhe san ni beeyta haati. Almuhim mana kiyya san dhayxeeti. Culbaa durja gubbaa garteemi waan takkaa jira culbaa. Culbaa gisa sin jee yaani waan akka qaruuraa sii galee san keessa waan diimtuu jira. Waan diimtuu san anaayituu dawaa godhee jira sii galee. Dawaan san ati fuutee ablee taatuu takka lilmeellee maan taane si galee fuutee waan saniin tuuxxu. Waan saniin tuuxxeetuma eenyuun dirtani beektaa? Muusha abdiin deemtee dirtaa. Deemtee Sa'iidoo suutuma tuuxaan. Si galee hoo ableen guddoo taatee na argattee shakkiteefin siin deebi'e. Lilmee fuuteeti tuuxxeeni waan saniin madda saniin waan godhisin jechuun qaruuraa san banteetuma tuuxxaan. Tuuxxee ammasii ifin dirtaan sayin gowwaa. Tamaam qabdeetitii deemteeni. Wanni laa wanni sun waan akkam. Wanni sun waan akkamii sitti himaa jira bara wanni kun si galee inni maddaadha dhiiga fakkaata. Bas inni dhiigaa miti si galee waan hedduudhaan itti dalagee jira. Ammallee rabbi jedhee waan hin taane hin dalasin kaa ati. Waan hin taane. Laa an amma dhageeffadhu amma dheengadda asii dhibamee akkasi du'ee ani du'aa kee akkasi asii na baasanii ammallee rakkoo bira nan naqe rabbi jedhee rakkoo bira nan naqe. Si galee amman tana. Amman tana qaalii kiyya godhuu baannaan ammaasis waan sanii na deebista maarree jinni alaa jambidhiis. Si galaa jiraami? Hoo ati kana guutuu hin godhin. Iti hoo kana guutuu amman tana hin godhin. Akka yaani deemeeti waan uummatatti dhaqee mana seeraa na geessaadha achi na deebisaadha waan irraanfadhee jira waan isinitti himuu fadhuu jeeni nama meeqaatama ajjeefne jeeni naaf inni nu waliin waan akka siiriitiif waan maarreetiin hajjiititu nama meeqa ajjeesee inni nama akkanaati jee hojii daleenee waan kana goone jeetitiin sitti akka murtii du'aa takka ama 20 ama 30 teessu si godha. Akkasitti irra si jira moo qaalii kiyya gootee waan hin asiin jiru godhuu si galaa jiraa mee mantara? Hoo ammoo yaani akkanaa miti maal jette ati ni beekta murtii torbaanittis baatittis akka nu yaamanii yaani nutti murteessan ni beekta juwaabaa jira waan meeqaatamii jira sa holala saniifoo ati lubbuu teef hin gabaabsin lubbuu tiyyallee hin gabaabsin waan asiin juu tana takka takkatti akka gootu si gala jira. Naa galaa jira garuu ati Naa galaa jira jiin akka namaatti dubbadhu neelaa. Laa dubbachuma jira bara xiqqoomallee amma kalee dheengaduma gabbee har'a waan akkana dalageettu xiqqoomallee Waa ammas laa anaa yaa laa anu laa anaa yaaddu. Dhageeffadhu ammaan tana akka bar wanni kun waan simiidhaa si fakkaataami waan simiidhaati miti. Wanni kun kaatee ammaan tana lilmeedhaan akkuma sin jetti wanni san maddaadha dhiigaa miti sin jee hin shakkin dhiigan qabu wanta hin qabu bas xalaasima qaba. Xalaasimni kun waan anaa fi ma'amuun kiyya jidduu jiru san siin galchu si galee deemteetuma ati lilmee saniin tuuxee deemtee Sa'iidoo si galee kaatee ammaan tana akkumaan siin jeessanitti deemtee lilmeedhaan tuuxee Sa'iidoo harka bitaa taatus miila bitaa taatus haruma bitaa gartee hara biroon tuqin hara mirgaatiif hara maarreen deemin haruma bitaa san suuta dirtaani inni eege dirame booda if qubaas hin qabu hiiji waan ati jette inni godha waan ati jette inni godha waan hunda. Laa yoo akka tasaa yoo akka tasaa yeroo an duru sun of argee ani. Leesh ati gowwaadha dilanuma. Dilanuma gowwaadhaati. Nama waraanu jechuun waan salphaa. Akkam saahibaa dhuftee cinaa dhaabbattee suutuma haruma sanitti jirta. Si galaa jiraami suutuma haruma inni dhaabbatu sanitti suutachi garagaltee ammaasis dogongortee. Tamaam yoo akka tasaa rakkoo keessa seene amma itti Rakkoo takka seentu rakkoo sannaasitu itti gaafatama dhageeffadhu akka tasaa harka mirgaatii fi hara mirgaa garteemi waan takka hin tuqin hoo akka dogongortee hara san tuqxe akka wanni keenya kun hundi fashala beeki ammoo akkuma sin jette harka bitaa miila bitaa lamaanuma kanarra dirama si galee taa akkasiiti am La anam akkasiin jedhu kan hunda gochuurra xaaxaa cinqii fi kana kana gochuurra ammallee ganaa rakkoo biraa ofi barbaaduurra yoo Sa'iidoo kana dhageetuma bakka inni jiru miila isaa irra jigee dhungadhee akkasuma ammoo maallaqa yaani kenninee fi akkasi kadhannee yaani akkasi baasuu yoo goone akkam irra hin jiru irra hin jiru jedhee barmaada. Ati ammallee sammuu hin qabdu sana michaan. Waan maal ta'e? Ammallee ati sammuu hin qabdu na fakkaachaa jira. Yaani waan maal ta'e yaani waan. Waan ta'e maal jette ati namicha san itti gaddeebitee numaa naa kadhatta saniifuu akkana baasuuf. Namicha itti dogongoree biyyaa ka'ee anumaa jee dhufee na fakkaatti waan anumaaf tashatee dhufee nama sani jettee ati naa gajjetta namicha kan akka harka keenyatti akka ajiinaa gartee makka takka qooshaa akka nu harkatti hoo feete waanuma siin jee kana goota hiiji hoo akkana hin goone taate an ifis dammaree sis dammaruu wallaalu an idda harka nama harka mootummaatti duusii galee an harka kiyyaa dhifajjee naa jira sii galaa jira. Amma laa inni naa galaa jira an bar wanni hin feene rakkuma cinqaa yaani wanna kanni waan hin feene waan akkana hin jedhaa jira. Ansi hime tana achi wanni nan sitti haasa'u hin jiru namitti afaan balaa kun achi teessee na eegi ani hin danda'u. Si galee ammaasis Waan kanatti haasofne waan akkasii haasofne jettee isitti himi isitti an hayaata keessa hin dammarin hooti waan akkanaan godhu jettee na sossobdeetuma asii deemtu taate akkuma si himtu akka ammoo geeletii si godhee akkasiis addunyaa tanarraa galchan si godhuun wallaalu sii galee. Tama Geelota akkaan qabus ni beekta takkaa mitillee lamallee miti. La tama anamma wanni jechuu barbaadu. Kana jechuun silkiin kiyya jira amma telefoon kiyya iddoon jiru. Telefoona kee guddaa barbaadda. Mi La eenyu kenna aadaa keetti deebita haa. La Achi la aadaa tana keessa na irraanfachuuf. La eenyu bira jira amma Abbaa fedhe bira hoo jiraatu sittiin kennaati. Akkaan sin jeessan dhageessemi an lubbuu tiyya qofaa miti. As kunoo namitti inni sammaan tana dhuftanii dhageessaa mire saniifuu waan sin jee tana takka takka godhiite godhuu baannaan an siin ajjeesa. Tamaam raaci si galee ammaan tana saniifuu ammaan tana laal sitti hime. La tamma telefoona keenan kennitu. In kan hanga asi na baaftu waan takka harkachuun kan jiru. Niin beeka telefoona harkannaan akka ati na gadi hin lakkifne. Yaani asittuu akkana laalle jechuu kiyya garagalteetu na laaltu saniifuu waan isin jee tana godhuu baadhu itti waan si godhu laaleeti nagatti. Ammaasis akka keetitti biyya tanaa hin baha jiititi hiji safaaxaa goggodhi asii taharrakke lubbuun tee lubbuutiyatti hidhaadha. Ati asii baate taanaan akka nama du'eetti ilaali. La angara Jiraachuun kan jiru asii baanaan. angara takka illee Gara telefoona keenan ayyi. Telefoonaa fi jinnii dhiise ammaan tan muhaadaraa telefoonaa kana keessaa baasi waan isin jee kana Lakkoofsa warra kennaa guutuu keessa jira. Danta dur jirti duraan dubbifta ka maashaallah ijaamtu sirraa qabu gaafa na dubbisiisin jee nan dubbisiiftu si galaarra yaadatte warra kee. Sa'idii fi jaartii Sa'idii akka ishiin adda baaste icciitii guddaatu ol bahee jira. Viidiyoo biraa irratti waan hordoftaniif galatooma ulfaadhaa kabajamaa hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naa tura.